kuffisee baay'ee karaa nama gammachiisurra waan yeroo gabaabaaf ta'e hundi keenya gammachuu guddaatiin kana simanne ittaanee Oromoo duwwaafuu miti. Oromoo duwwaaf otoo hin ta'in biyya sanaaf Itoophiyaa duwwaas otoo hin ta'in immoo saboota ollaafiyyuu namoonni tokko tokko akka himanitti immoo gara fuulduraatti Afrikaadhumaafiyyuu fakkii ta'aa kan jedhamu ta'ee jalqabame achi sabni keenya miliyoonaan saboota ollaatiin bubuqqa'uu jalqabe gammachuu kanatti aanee jechaa kooti. Ittaanes amma immoo akka haala amma ilaallu kanatti walitti bu'insa keessumaa mootummaa Itoophiyaa fi ABO gidduutti jalqabame kanaan lubbuun namaas wareegamaa jira. Miliyoonota sabuqqa'an irratti Oromiyaan kibbaa makaabaatti bahaa malixaatti baay'ee jeeqamaa gidira keessadha jiraatti amma yeroo ammaa kana nagaan boora'eera jechuu dandeenya amma irraa maqaa jirra karaa isa duraan nu gammachiise irraa jechaa kooti. Kana carraan guddaan sun nu jaraa hulluuquutti jirti. Yaaddoon waraanaa biyya sana keessatti diriireera sammuu namaa keessatti jechaadha. Yeroon amma keessa jirru yeroo baay'ee nu yaaddessudha jechaadha. Yaaddoon dhalatteetti biyya keessatti bal'inaan karaa ibsaa isa tuqxe ibsa wal irratti babbaasuun kun yeroo baay'ee barbaachisaadha yuuti maaliifi hundi lamaanuu iddee dhaabbatan ibsaanii agarsiisuu jiru. Rakkoo irraa mudataa jiru maal akka yaadan maal akka tahaa jira dhaabbolee kanaa kan baruu dandeenyu ibsa isaan laatan irraati. Ibsi sun mataansaa darbuunsaa rakkoon qabu jechaa kooti. Barbaachisaa ta'uu danda'a. Garuu ibsi sun yoo dhugaa jallisa ta'e yoo nagaa booressuutti dabala ta'e yeroo sana kan duukaa bu'ee ibsa sana keessaa falfalee yoo sobni jiraate soba buusisuu danda'u. Yoo dogoggorri jiraate dogoggora sana qajeelchisiisuu kan danda'u miidiyaadha. Rakkoon biyyi keenya qabu tokko isiniin qeequuf miti isin horii hojii guddaa akka hojjettanii ni beekna. Garuu bal'inaan diriiree miidiyaan soba buusisuu fi waan akkasii qaqqajeeshuutti chaallenjiin akkasii akka biyyoota even warra tardoolee jedhaman biyyoota xixiqqoo warra kaanillee miidiyaan keenya badaa hin diriirre waan hin diriirreef immoo biyyi sun kanumti jiraataa ture akka miidiyaan hin diriirre godhaa ture. Waggaa 27 otoo hin ta'in 27 dura miidiyaan baay'ee akka dadhabudha barbaadama. Amma miidiyaan jabaachuunsaa kanuma OMN irraallee ilaaluu dandeessu. Bu'aa hammamii akka qabu bilisummaa biyya tokkoof. Kanaaf ibsi sun ofiisaa akka ibsaatti rakkoo miti. Garuu ibsi sun propagaandaa sobaa deemsisuuf yoo ta'e dhugaa micciiruuf yoo ta'e suni miidhaa guddaa fiduu danda'a. Kan immoo egaa amiran deebi'aa dirqamni kan miidiyaati. Kan karaa irratti buusee challenge godhee karaa irratti buusuu danda'u. Akkasumas Profeesar Mohammed kanuma wajjin wal qabsiisuudhaan kan Profeesar Asfaaw hin kaafne yoo jiraate irratti haaluma qabatamaa siyaasa Oromoo yeroo hammaa gara biyya keessaatti deemaa jiru akkuma walii galaatti akkamitti ilaaltu. Akkasumas immoo dhaabbileen lamman ODP fi ABO'n ibsa yeroo adda addaatti walirratti baasaa jiru kanallee fi rakkoowwan nageenyaa yeroo hammaa Oromiyaa keessatti ta'aa jiru akkamitti ilaaltu. Hedduu galatoome onneen ju'uuf interview amma gootan kanaaf kan hin ta'in OMN yeroo dheeraa ijaa fi gurraa rakkoo Oromoo tahee sarvisii guddaa kennuu ture. Eega biyya galees kanatti itti fufuun personaali an hedduu na gammachiisa. Ammaas jabaatanii karaa dandahamuun odoon saayidiin takkalleen hin qabamne rakkoon ummata keenyaa akka dirree baatee karaa kamiin yoo badiin jiraatte badiin tun akka qaceeltu karaa irratti akka deebitu godhuu akkuma Dr. Asfaan duraan je'etti miidiyaan roolii cima qaba. Sanirratti jabaachuu isin barbaachisaa hedduu jabaadhaa isinin jechuu barbaada. Haalli biyya teenya keessa jiru akkuma Asfaan duraan je'etti hedduu nama gammachiisaa ture.
waaniin umrii tiyya keessatti hin dhagahin taraa duraati pirezidaanti Lammaa Magarsaa guyyaa tokko yogguu dubbatu ammallee yaadadha. Gooftaan keenya ummata keenya jedhee dubbatee ture. Dubbiin sun hedduu garaana seente maaliif seenaa Itoophiyaa waaniin beeku jecha takkaa ummanni gooftaa namni jedhen jiru. Gooftaan liidara mootii prime ministeri zamana pirezidaantii gaafa Mangistuu booda prime ministeri taate sanbire dabranii ummataatu nu moote yogguu jedhan nu gooftaa yogguu jedhan really waan hedduu nama gammachiisaati. Afaanin jechuun takka ammoo hojjarra oolchuun dirqama isaaniiti. Maaliif hin jaaseeta ar'aan tana miidiyaan ka OMN'tis ka biyyaatis ka biraatis cuftinuu kan dubbatu ummanni keenya alatti nagaya barbaada. Ummata nagaya dhabe, ummata galgalaa ganama lollirra deemu, ummata galgalaa ganama buqqa'u nagaya barbaanne yogguu jedhan warri mootummarra jiru warri politikaa keessa jirus sagalee ummata keenyaa dhagahanii karaa nagayni itti bu'u irratti hojjechuu barbaachisa. Lola daranuu ummata irratti oofuun barbaachisu. Lolli nama gaaga'uu qofa kan hin ta'in qabeenya barbadeessa. Rakkoo ummata keenyaa daranuu akka cimtuu godha. Lolli furmaatan ta'u wanni furmaata ta'a warri rakkoo keessa jiru warri konfliktii qabu wal arkanii haasawaan wanni hin furamne takkalleen hin jirtu. Lolti keessaahu ummata tokko keessatti furmaata ta'uu hin dandeessu. Kanarraa deebi'uu isaan barbaachisa. Ana kanatti ilaala ibsa isaan kennan akkuma Dr. Asfaan duraan akka gaariitti jedhetti laal yoo walirratti lola banuu barbaadan odoo lolli banamne dura propagaandaa lolaatu banama. Maqaa wal xureessuu shakkiin jidduu akka jiraattu sanirraa dhaabbachuu barbaachisa. Yoo mootummaan Oromiyaa mootummaan federaalaa addi bilisummaa Oromootis karaa nagayni bu'u kame yoo jedhanii kan yaadan taate dura ibsa kennan kana ka dhugarratti dhaabbate ka nama waliif fiduu danda'u yaada namaatis waliif fiduu danda'u ka furmaata ta'uu danda'u san jala deemuu barbaachisa. Sanirratti takka ta'etti da'uu barbaadu ta dhugaa miidiyaa habashaa kana yogguun laale raadiyoona yogguun dhagahe yogguun televizyiina isaanii dhagahe keessaa warri online irra jiran propagaandaa cimaa abaa irratti oofan. Abaa'oon akkuma biyya san keessaa qoodan qabaanne akka biyya keessaa badan waan godhuu barbaadan fakkaatti. Isaanilleen kana godhuun ni beeynaa ammoo ummanni keenya kana godhuun qabu. Keessaahu warri adda bilisummaa Oromoorraa bahee biyya gale karaa dandahaniin jarri lameen walitti dhufanii rakkoo solvi ka godhan malee saayidii qabatanii wanta godhuun gaarii miti riili. Ummatuma keenya yaaduu isaan barbaachisa jedheetiin tana jedhe. Galatoma Professor Mohammed. Me gara Professor Asfoo dhufa. Professor akkuma jalqabarratti asiyaan gaafii kaaftetti adda bilisummaa Oromoo fi ODP Oromoo Democratic Party yeroo adda addaatti asmaraarraa jalqabee waliigaltee akka waliigaleetti dubbatamaa ture walumaanuu ta'anii ibsa yeroo adda addaatti kennaa turan. Uummanni Oromoos dhaabni Oromoo lamaan kun waliigaleen jedhee hedduu gammadaa ture. Garuu waliigalteen kun gara hojiitti hin hiikamne. Inumaayyuu amma waliigalteen sun afee ibsa ejjennoo walirratti baasuudhaan akkasumas amma immoo qabatamaadhaan gara wal waraanutti seenamee jira mootummaa fi adda bilisummaa Oromoo jechuudha. Mee akka keessan isin waliigalteen kun maaliif hojiirra ooluu dadhabe jettu? Akkasumas rakkoon waliigalteen kun akka hojiirra oolle rakkoon maaltu uumame dhaabota Oromoo obbolaa lamaan kana gidduutti Oromoof waliigaluu dadhaban isinitti fakkaatu? Mee furmaanni yeroo maalidha jettu isin? Furmaatatti boodan deebi'aa dura maaliif waliigalteen sun boora'ee kan hunda keenya caalaa beeku isaan lamaanii nuti qarqara teenyeetu bachaa jirra. Akka nu badhe irratti
hirkadhee dubbadha. Tokko daddabalamee akka dubbatame araarri isaanii waan irratti isaan waliigalaan durumaanuu qulqullaa'ee lafa hin teenye. Waliigalteen waan irratti kuni haa ta'u jedhanii akka mata dureetti lafa kaa'atan akka haal dureetti lafa kaa'atan suni gadi hin baane. Kanaaf taajjabbiif hin tolu. Yoo tokko diigee quba walitti qabuun dhufa amma kanuma keessadha jirra. Ittaanee kuni egaa otuu namni garaadhaa araarame inni quba walitti qaban sunis inni duraan diteeliin sunis amma kanaatti rakkoon fidu. Garuu garaatii waan araaramuu rakkise hundeen dubbii akkan an ilaalutti revolutionii fi reformiitu wal lolaa jira. Reform kan hin jedhu revolution kan hin jedhu warra sirna kana buqqisuu barbaadu, iddee buusuu barbaadu, kanarra wayya kun waggaa 27 biteera gitana hin barbaadnu gara barbaannetti nu deemsuu hin danda'anii jedhanii kan karaa isaaniiti amanan isaantu gar tokkoon jira. Gara tokkoon immoo reform jechaan kan haala amma jiru kana hin fooyyessine itti fufnaa, inni kaan nun baasu kisaaraa fidaa, wareegama fidaa kan jedhan immoo jiru. Kana lamaan gidduu rakkoon dhalate gararraadhaa waliigalteen haa godhamu iyyuu malee waliigalteen gararraadhaa namoota muraasaan godhame sun gadi bu'ee hamma sabaatti hamma kutaatti akka gaariitti ibsamee namni waan hunda kana liqimsee haa ta'u jedhee hin fudhanne maaliif hin galleef dubbiin gararraa dhumaatti walii qixaa'ee dhufe. Ittaane qaamni sadaffaan jira kan akka nagaan kun hin buune kan barbaadu. Kanammoo miidiyaa adda addaa maqaa isaanii dha'uyyuu barbaadu anillee garuu inuma dhageenya waan isaan miidiyaan tokko ganamaan magalgalaatti odeessaa oolan akkuma ABO fi mootummaa Itoophiyaa gidduutti lolli kun jabaatudha. Akkan an argutti immoo ajendaa guddaa politikaa Itoophiyaa keessatti amma keessumaa warri Amaaraa fi warri nagaa qaama sadaffaa warri jennu keessatti warri murtaa'an hunda miti of course akka namaatti akka sabaatti otoo hin ta'in akka miidiyaatti intarestii sana warri gaggeessan ABO fi yookiin ODP walitti naquun ajendaa isaanii isa ol aanaa ta'ee agarra amma. Ajendaa isa ol aanaa ta'ee arganna. Jechaan humni akka hojiirra hin oolle barbaadu baay'ee guddaatu jira. Kanatu walitti dhufee rakkoo amma jiru kana fide akkamitti nagaa buusuu danda'ama. Sirri nagaan yeroo hunda bu'uu danda'a namni walii gallaan kan inni ol aanaa kan guddoon kan nu araarsuu danda'u kan nagaa buusuu danda'u kan warra buqqisee deebisuu fi warra faayyessuu barbaadu kana kan walitti fiduu danda'u kan revolutionii fi reformii araarsuu danda'u filannoo duwwaadha sagalee sabatti deebisuu. Kun waggaa lamatti dhufa. Karaa sana eegne tiksine maaliifi tokko keessaa hafnaan filannoo seeraan ta'u legitimatiin ta'u filannoo sun mataansaa wal tirsinee mee sabni waan barbaade haa filatu achi dhaquutu hunda keenya araarsaa jedheen amana ani karaa koo. Kanaafi sirriidha nagaa bu'uu danda'a walii galuu danda'u kanuma fudhatanii kana hojii irratti oolchuudhaan jedha. Mee otoo hin darbin filannootu nagaa fiduu danda'a jettan garuu amma yaaddoon uummanni Oromoo keessa jiru filannoon waggaa lamaan kana dhufa. Filannoo sana bira ga'uuf fakkeenyaaf mootummaan adda bilisummaa Oromoo hidhattoota qabaa loltoota qabaa loltoonni sun immoo uummata ajjeesaa jiru akkasumas even mootummaan kan jechaa jiru adda bilisummaa Oromoo ammayyuu loltoota leenjisaa jira nagaadhaan biyyatti galee qabsaa'uuf ture hidhannoo hiikachuu dideedha isaan jedhan.
hidhannoo gama tokkoon hidhachaa otoo hidhannoo hin hiikkatin gara filannoodhaaf dhiyaachuun qophaa'uu ni danda'ama. Biyya tokko keessatti nagaadhaan qabsaa'uudhaaf biyya galanii hidhannoo hin hiikkannu jedhe waan jedhani akkas jedhanii komatu mootummaa isin kanarratti maal jettu? Hidhannoo qawween beektaa qawween lafaa ka'ee naman ajjeesu. Qawween qawweedha meeshaadha kan nama ajjeesu nama qawweetiin. ABO'n hidhannoo haa hiikkatu kana kaleessa immoo eengaddaa televiizinii Itoophiyaa irrattiin waan pirezidaantiin Amaaraa obbo Dagguun dubbate tokkoon yaadadha. Namoonni tokko Amaariin hiikkata jedhanii dubbatu hiikkachuu dhiisiitii ganaa hidhachiifnaa jedhe. Kuni guyyaa lama dura. Kutaan biraan hin hidhata. Kutaan Tigraay hamma funyaaniitti hidhateera. Kutaan Ogaadeen hamma funyaaniitti hidhatee saba keenya buqqisaa jira. Kanammoo humni ABO humna mootummaatti humna biyyaatti haa jijjiiramu jedhanii ergirratti walii galani. Qawweessa kanarraa fuutee qawwee biraatti laachuuf deemta. Qawwee miti kan nama jara kana walitti naqe. Haalli itti gara fuulduraatti deeman sun wal shakkiin ala ta'eera pointootan silaarfan tokko lafa kaa'erraa kan ka'e sana shakkii sana iddeetti deebifnaan hidhannoon ABO ani kanaan duras baay'isee dura dhaabbadheera waan hiikkatuu fi hin jiru sabni keenya 91tti hiikkatee mana hidhaa lixee waggaa 27 ittiin arrabsameera saayikolojiin 91 sunillee jira ammoo akkuma jedhe humni kun humna xiqqoodha lakkoofsaan yoo laalle waggaa 27 ol Oromoo fi Oromiyaatiin hiikkachiisaa turanii beektaa yeroo sana riijiniin Amaaraa hin hiikkanne Tigreen haadhuma isaayyuu amma meeshaa Itoophiyaayyuu dhuunfattee gara biyya isheetti fudhatteetti eengadda namni aqaabeeggiin tokko waan dubbate ammas irra sii deebi'a paarlaamaa keessatti aqaabeeggiin Itoophiyaa maaliif Geetaachootiin dhaqxanii hin qabdani jennaan maal jedhee deebise dhageessanii ittoo ta'e Geetaachoo qabuuf jenne lubbuu nama nagaa dabarsuu hin barbaannu jedhe. Geetaachoo isa beekamaa nama nyaataan biyyi murteessee akka qabamu jedhee aqaabeeggiin mataansaa xalayaa dabarse sana isa qabuuf jennee lubbuu nama dabaa akka darbu hin barbaannu jedhe. Kan Oromoo gaafa ta'u maaliif tokko qabuuf jedhanii lubbuun nama nagaa kumaatamaan dhumare hiikkachiisuun rakkoo fidee jennee amanuun rakkoo sanattu nu jalaa miliqa kanaafi waligaluun ni danda'ama otuu hiikkachiisuu biran deemini jechaa kooti. Tole ayee galatooma Profeesar Asfoo Bayyana. Gara keessan dhufa Profeesar Muhammad akkuma gaafii maduraa wal qabachiisuudhaan waliigalteewwan adda bilisummaa Oromoo fi ODEP yeroo adda addaatti waliigalan gara hojiitti hiikkachuu dhabuun balaa guddaa fidaa jira. Yeroo ammaa adda bilisummaa Oromoo fi mootummaan ifaan ifatti wal lolaa jiru. Gidduutti lubbuun uummata Oromoo hedduu darbaa jira. Uummanni yaaddoo keessa galee jira. Mee isin waliigalteen kun hojiirra maa ooluu dadhabe? Maddi furmaata kanaa maali jettu? Akkasuma maddi rakkoo kanaa maali jettu? Akkasumas immoo furmaanni maali jettu? Isin hayyoota Oromooti, hayyoota Oromoon qabdu keessaa warra hangafaa isinidha. Mee uummata keenya maal jettu? Obbo Abdiitun gaafii hedduu gaarii cimtuu hedduu galatoome walii galtee yogguu wal arkan yogguu Prime Ministeriin Asmaraa dhaqee Daawudii wal arkan Pirezidaanti Lammaanis dhaqee Asmaratti yogguu wal arkan maal irratti walii galanii wanni katabamee lafa jiru hin jirtu. Ni jiraatti taati ammoo hin arkamne hin beekamu beeyta. Namni keenya karaa tokkoon uummata wasana hin qabne uummata gaarii walitti araaramee wal haammatee addaan deema. Ammoo madaan dur waan jirtu jecha yoo hoomworkii hojjetanii tana addaan si babaasa hojjara oolchan malee hedduu rakko. Ta duraati laal yoggaa 27 ODP dur OPDO fi ABO'n propagaandaa cimaa walirra godhaa turan.
Abaa'oon OPDO'n meeshaa Tigreetii kan Tigreen uummata keenyaan itti bittuu kan itti zaraftu jechaa turan. OPDO'nis abaa'oon warra biyya balleessu warra misoomaan jaalannee karaan isaan irra deeman uummata keenyan baasu jechuu turan. Ideologiin akkatti turteetun propagandaan tun sammuu namaa keessa jirti. Yogguu takkatti hin jijjiiramu. Kana jijjiiruuf ta duraati hoomworkii dalaguu barbaachisa. Hanqaamatti hoomworkii dalagannatti hin fakkaatu. Tana maalirraa kaaseetiin aseeta biyya hedduu kan warri loolee daggalaggalee booda foorsiin isaanii akka foorsii mootummaatiin wajji walit galanii qaama cimaa akka ta'an hoomworkii takkallee ni dalagannatti hin fakkaatu. Mirqaanaan waltaanaa ni gallaa waan akkasiisanii ta duraati hanqa ammatti keessalleen beeku an social media kanarratti aktiivii miti dila kana keessan beeku warri liidaroonni abaa'oo keessaa warri waboo geggeessuu fi warri mootummaa keessa jiru warri ofisaroonni wal arkanii seminaara guyyaa tokko wajji godhannatti hin fakkaatu. Yoo kan godhan taate waan information hin qabneef taate laal saayikolojiin ilma namaa yogguu takka dhufanii wal haammatanii wajji nyaatanii wajji dhiichisanii addaan deemanii akkasitti hin jijjiiramtu. Namni wajji taa'ee haasawee amma maaltu godhamuu danda'ama. Priority lafa kaatanii ji'a 3 keessatti maal godhuu dandeenya. Ji'a 6 booda maal godhuu dandeenya. Waggaa tokko booda maal godhuu dandeenya jedhanii irratti yaadannatti hin fakkaatu. Tun wallaalcherraa taati jarjaraan taati odoon hin beene taati sun taate amma maaltu korrekti godhamuu qabaa. Ummanni keenya nagaa barbaada gamaa gamana lolaa deemaa lolli ummata keenya balleessu malee gatii takka hin qabu. Hegeree ummata keenya ummanni keenya daranuu rakkoo keessa akka seenu waan godhu jecha saayidiin lameenuu iyya ummata keenya ummata nagaa barbaaduu kana dhagahu isaan barbaachisa. Qabbanaawanii emotional tahanii lakki qawween solvi goonaa qawween lola ummata keessa deemutti dubbiin tun civil warti jijjiiramuu dandeessi qawween solvi godhuun danda'aman hedduu rakkoo cima uumti. Kanaa jecha ta duraati political calculation yogguu jidduu seene rakkoo cima fida. Akka laalcha kiyyatti I may be wrong akka laalcha kiyyatti shakkiin duraaniis ni turte eega galanii takkarraa takkatti hoomworkii takkallee waan hin godhiniif confidence building measure waan hin godhamini jecha abaa'oonis shakki qabdi ODPnis shakki qabdi tana political calculation kana odoo waan yoggaa tokkoo fi cinaa booda yoo yoggaa lama filmaata dhufu jedhanii har'aan tana hegeree ummata keenyaa isaan balleessuun barbaachisu immediately wanni barbaachisu really karaa kamiin nagayni bu'aa ummanni alatti guyyaa meeqa kan dhageenyu waan obbo Baqqalaa fa'aan OMN'tti torbaan dabre dubbatan Professor Hizqeel kan dubbatan Jawaaris amma yeroo takka innis kan dubbatu ummanni nagaa barbaada ummata dhagahaa nagaa fidaata jettu kana dhagahu isaan barbaachisa. Yoo dhugumatti goftaan isaanii ummata Oromoo taate sagalee ummata Oromoo iyyansa ummata Oromoo ummata keenya badirraa hambisuu isaan barbaachisa. Akkana fudhachuu isaan barbaachisa jedheet dubbii qabbaneessu propaganda walirra godhan kana odoo qabbaneessanii tabiraa suutatti dhufuu dandeessa. Ayyee galatoomaa gaa. Mee amma gara Profeesar Asfaawutti darbaga. Gara barreeffama keessanitti isin geessa Profeesar Asfaawu. Egaa barreeffama keessan keessatti aadaan siyaasa Itoophiyaa waldhabbiin karaa nagaatiin hiikuu, walii obsuu fi ilaameen hin baratamne waan jedhutu jira. Mee dhugumaan ABO fi ODP'n ta'anii amma yeroo kana booddee mari'atanii Oromiyaa keessatti nagaa fiduu hin danda'anii? Akkasumas immoo walumaa galatti barreeffama keessan keessatti dhaamsi ergaan muummicha
ministeera Dr. Abiy Ahmed fi akkasumas immoo bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaatii fi dhaamtan gabaabumatti maalime gabaabaawunis immoo deemne ergamaaf hin dabarsine tureme gamasumaan immoo sa'a kanarraa kaastanii wanti isin hooggantoota ABO'tiif immoo dabarsitanii yoo jiraate dabarfachuu dandeessu. Nagaa buusuun danda'amaa kan jette silallee tuqeera hin danda'amaa araarri bu'uun hinuma danda'amaa waan tokko waan xiqqoo na yaaddessu waggaa darban 100 keessatti aadaan Oromoo xiqqoo laafeera irraanfatameera garii humni jaarsolii dhageettiin jaarsoliin silaa qabaachuu malan dadhabaa dhufeera. Otuu sun hin dadhabne ta'e har'a silaa utaalanii jaarsolii gidduu lixee hin ta'u kun nuuf hin ta'u jedha deebiyyaa bu'ee sabaa bu'ee. Har'as an tokko hoomworkii Dr. Mohammed tuttuqee biratti waanin akka furmaata karaa furmaataatti nu deebisaa kan hin jedhu jaarsoliin abbaa gadaa jaarsoliin amantii jaarsoliin biyya onnee caalaatiin onnee isa kanaan dura caaluun dubbii kana keessa lixanii waan saba isaaniif quuqqamanii dubbii kana karaatti deebisuun hunda caalaa kan itti tolu sila hunda keenya caalaa dirqama isaaniitis dandeettii irratti qabu kanaan karaatti bu'uu danda'a. Maaliidha dhaamsi isin dabarsitanii kan jedhu dhaamsi keenya gabaabaatti lamadha. Tokko sabni keenya miliyoonotaan buqqa'aa jira. Buqqa'uu duwwaa miti buqqa'ee dhaqee immoo bakka qubateetti gargaarsi gahaan argamaaf hin jiru. Gidiraa guddaa keessa jira. Waraana amma jalqabame kana malee jechaa kootti. Inni waraanaa immoo karaa lammaffaa akka tuqaa lammaffaatti tuqne pointoonni kun lamaan akka pirezidaantii Lammaanis Piraayim Ministeer Abiyyis hamma danda'an karaa isaanii karaa dippiloomaasiis karaa gamnummaa karaa mootummaa akka mootummaatti akka dubbii kana hubatanii akka sabni keenya gidiraa keessaa hanqatu akka nu godhan kadhaadha appiil leetar jechaan kadhaadha kadhaa kanadha ammanne saba buqqa'ee saba keenya isa buqqa'uusaa duwwaa miti ammallee rakkachaa waan jiruuf yoo danda'e qeessaatti akka deebi'u ammoo karaa akka tuqaa lammaffaatti waraanni amma karaan waraanaa jalqabame kuni akka karaa gadhee deemsisu akkuma duraan tuttuqne sana bakka gadheetti waan nu deemsisaa jiruuf akkasumallee dhaabbatu dhagoone maaliif dhaamsa kana gara ABO'tti hin dabarsine pointoonni amma lamaan tuttuqaman kuni rakkoo gurguddaa ol aanaa biyya sanaa kan jedhaman keessa warra olaanudha akkasitti fudhanne sadan keenya sanyayyuu as gidduutti waan hin dabaluu barbaadu Profeesar Asaffaa Jaalataan wajjin jira amma nu wajjin hin argamiin malee sadii ta'anii katabne achi keessatti ABO'n dirqama isaas miti itti gaafatamuus hin danda'u ammoo dhaqee saboota buqqa'an kan addeettiin deebisa yoo jedhe rakkoo biraatu dhufa maaliifi akkasittuu mootummaa hidhatee deemaa mootummaa wajjin walgitaa kan jedhamu qubatti qabamaa suni hojii isaanii miti gochuus hin danda'ani seeraa ala ta'a kanaafi dhaamsi kun fuggisoo ta'a ABO'tti ergamee jechaa kooti rakkoon xixiqqoon karaa ABO dhaamsolee qabaannu jira baay'ee jira karaa adda addaa dabarsineerra karaa koo fakkeenyaaf akka dubbii jaarsolii jabeessanii dhiiban akka waraanni akkuma kanaan duraa naamusaan itti fufu disipiliinii jechaa kooti akka hamma danda'an immoo nagaaf carraa laatan kanadha dhaammanne kuni gita isaati gita ABO keessatti ABO'n akka dirqamaatti fudhatee hojiirra waan oolchuu danda'udha waraana
waraanaan akka sabni buqqaane ittisuu immoo inni waraanni labsamu kun immoo dirqama Dr. Abiy fi Pirezidaantii Lammaa fi waan darbuudha. Kanaafidha adda adda goonee dabarsine kanumaanii xalayaan sunis haala akkasiitiin katabamee jecha kooti. Professor Muhammadis yaaduma Professor Asfaaw jedhan irratti haafiira jettanii yoo jiraate barreeffamicha gaa wal faana barreessitanii waan ta'eef barreeffamuma sana irratti dabalatee yaada isin qabdan fakkeenyaaf achi keessatti barreeffama keessatti yogguu ilaallu aadaa siyaasa Itoophiyaa keessatti taa'anii nagaadhaan rakkoo hiikuu ilaameetiin ilaalu wantoonni akkasii kun wanta hin baratamnedha jedhama. Mee akka siyaasa biyya keenyaa keessatti ammoo ODP fi ABO'n ibsa yeroodhaa yerootti walirratti kaasan kun jira. Baasaa turanis amma ammaattis walirratti baasaa jiran jira. Mee taa'anii hiikuun kun hin danda'amu gama kanaan jechaadha. Walumaa galatti immoo barreeffama keessan keessatti dhaamsi keessanii ergaa muummicha ministeeraa fi akkasumas immoo mootummaa naannoo Oromiyaatiif ergaan isin dabarsitan walumaa galatti maal fakkaatame? ABO'fis immoo ergaan isin qabdan yoo jiraate hin kennine ABO'dhaaf ergaan isin barreeffama keessan keessatti hin argine ABO'f immoo ergaan isin dabarsitan yoo jiraate gammanumaan. Hedduu gaarii hedduu naa galatoome. Warri mootummaarra jiru responsibility cimaa waan qabanii jecha xalayaa san keessatti aadaa Itoophiyaa keessa barame seenaa Itoophiyaa keessatti mootummaan takka yogguu dadhabde ni haasoyti nama opposition keessa jiru wajji yogguu jabaatan ammoo waan kalee jaan cufa irraanfatanii wahallee humnaan solvi godhan biyya san keessatti dimokiraasiin hidda haa hidhattu yoo jaan galgalaa ganama waan dimokiraasii haasawaniimi ta duraa number 1 fayyaa namaatiin nagaya ummataati kan barbaachisu kanaa jecha haala yogguu isaan jabaatan lakki warri nu dura dhaabbatu ammaan tana isaan dadhabaa odoon isaan hin jabaanne diina jedhanii yoo kanaan lafaa ka'an seenaa Itoophiyaa ka duratti irraa xiqqoo takka illee hin jijjiiramne kun dimokiraasitti nama hin baasu kanaa jecha odoon hin jarjarre namni mootummaarra jiru responsibility cima qabaa wahalleefu mee karaa nagayaatiin odoon lollin oofamne furmaata laalaa ta'et akka ta duraati sanitti aansine waan jedhame irra deebi'uun barbaadu je'eeti ABO dhaamsa ergitanii an akkaan yaaduu turetti Asfaaw fi Asaffaa wajjilleen haasoyne yoo xalayaan tun responsi prime minister irraa fi Pirezidaantii Lammarraa yoo kan arkannu taate san utubaa gooneeti ABO barreessinee jarana goodwill jira goodwill jirtu tana balleessuun barbaachisu isinis responsibility qabdanii agreement itti seentan hojjarra oolchaa jennee itti dabarsina jedhee yaadeetiin ture personally ammoo isaan waan hedduu busy ta'aniif akkana fakkaatutti waan busy ta'aniif yoo gizee qabaatanii xalayaa saniis hin laalle taati hanqaa ammatti deebii irraan arkanne yoo kan deebisan taate ABO katabuuf nu gargaara yaaduma furmaata isaaniifis tahuu danda'u gabaabdutti maaliin jechuu barbaada seet ABO'nis wanni jennu guddaan tokko ABO'n yeroo dheeraa lola sibiilaa geggeessaa ture ammaan tana haalli biyya teenya keessa jijjiirame karaa nagayaatiin qabsoo goone ummanni keenya bilisummatti akka bahu akka abbaa biyyaa ta'u akka karaa ekonomiitiis guddatee akka ummatatti if kabajee mataa ol qabatee jiraannu goone jedhanii biyya galuun isaanii hedduu nama gammachiifte waan agreementii godhan san mootummaa wajji waan godhan karaa dandahan cufaan isaanis hojjarra oolchuu barbaachisa jechuudha yoo agreementiin isaanii
nuti loltuu teenya finneeti mootummaa wajji trend akka ta'an gartee trend ta'anii force Oromiyaa keessa jiru ta military taatu ta police taatu itti hidhaman yoo akka federal taatu yoo agreementiin akkasii sun kan jiraatu taate katabamee kan jiraatu taate san hojjara oolchuu barbaachisa. Ammoo guddaan takka ar'aantana nama hedduu ka maqaa ABO'tti lola'oof gartee yoo wanni akkasii sun kan jiraatu taate leadershipiin ABO forcing area kana keessatti operate godhu maqaa keenya use godhan malee nuti Keenyaa miti jedhanii beeksisuun dirqama isaaniitti natti fakkaate. Forcing isaanii bakka jiru forcing keenya achi jira nagayaan qabbaneessinaa lolarratti oofina karaa nagayaatiin wanta goona jedhanii discussion open godhanii rakkoo ummata keenyarra jirtu xiqqeessuu dandahan. Akka laalcha kiyyatti biyyan jiru biyyarraa eegaan bahe yeroo dheeraa ammoo kan maantana addayyutti rakkoo kaasu loltuu adda bilisummaa Oromootii miti warra maqaa isaaniitiin naggadata warra deebi'anii paawur irratti deebi'uu barbaadu warra rakkoon ummata keenyaa akka babal'attu barbaadu. Kanaa jecha ABO'n clearly force isaa bakka jirutti nutti dhiisaa nuutu qabbaneessee nagaya uumee shakkii duraan jirtu wal shakkii cimtuu jiraa barar experience duraan dabreehu mentality san keessaa bahuuf amma yogguu namni lolli baname mentality duraan turte an ammallee yaadadha 1991 1992 waan ABO irratti godhame mentalitiin sun ammallee ni jirti san keessaa bahuuf nagayni mul'achuu qaba jechuu nagayni mul'atee karaa kamiin forcing ABO kunis integrated tani part of federal force Oromia police force karaa kamiin homeworkin akka gaariitti irratti hojjetame waan torbaan tokkoo fi lama kan ta'in ji'a meeqa barbaachisu irratti yaadanii hojjarra oolchan karaa qabachuu danda'a. Gabaabdutti gaa maalin jechuu barbaachiseetan Prime Minister Lammaa fi President Prime Minister Abiyyi fi President Lammaan isin responsibility cima qabdanii lolli ummata irratti akkan geggeeffamne. Seenaa Itoophiyaa ka durarraa bara haala haaraa ka dimokiraasiillee biyyaa fiduu danda'a. Ka biyya karaa guddinaa fiduu danda'a. San jala deema. ABO'n wahummaa reefu ji'a kana kan dabarsuuf barbaanne ammaas wanni nu dhoorku hin jiru dabarsuuf ni dandeenya jechuu kiyya. Akkuma wal dhagahan guddoon takka. Aye, galatoma Professor. Professor Asfo, akkuma jechaa turre yeroo ammaa kana raayyaan ittisa biyyaa fi adda bilisummaa Oromiyaa keessatti kallattiidhaan ifaan ifatti walitti bu'iinsi dhagahamaa jira. Hooggantoonni adda bilisummaa Oromoo Finfinnee ta'anii jiru. Akkasumas kan mootummaas Finfinnee ta'anii jiru. Gidduutti kan gaaga'amaa jiru, kan dhumaa jiru uummata. Fakkeenyaaf torban darbee godina Gujii keessatti bakka Fincaa'ee jedhamutti uummanni otoo adda bilisummaa Oromoo fi raayyaan biyyaa walitti bu'aa jiru kan gidduutti dhumate uummata. Yoo xiqqaatee namni haga 23 akka du'ee fi namoonni hedduun akka miidhaman kan dhagaa turre. Mee akkasumas gidduu kana hidhaan adda addaa akka jiru guyyaa kaleessaa immoo yuunivarsiitii Dambidollootti diinii yuunivarsiitii Dambidolloo qaama hin beekamneen akka butame dhagaa jira. Uummanni yaaddoo guddaa keessa jira. Afurri tokkummaa uummata Oromoo keessatti baay'ee yaaddoo cimaa uumee jira yeroo ammaa kana jechuudha. Kanaaf hayyoota Oromoo wajjin mari'achuun namoonni qaamni ilaalu manguddoon abbootiin amantaa waan kana irratti atattamaan hojjetaniif furmaanni akka dhufuudha uummanni keenya kan barbaadu. Kanaaf uummanni keenyas nagaa nuuf haa bu'u jechaa ture yeroo adda addaatti OMNs dabarsaa ture. Mee Oromoo wal waraanuun eenyutu gidduutti miidhama? Eenyutu injifata? Injifannoon kan eenyuti jenna? Yoo dhaabbileen Oromoo lamaan kun immoo walitti bu'uu dhiisanii walitti bu'aa jedhama didanii kan walitti bu'an ta'e uummanni kan gidduutti miidhamu yoo ta'e uummanni Oromoo akkamiin ofirraa dhaabsisuu danda'a jettu sin? Gaaffii jabdu bakkuman irraa ka'uun dhaba maaliifi yoo yaaddoon guddaa ta'a
gaafadhi. Yaa yaaddoon yoo guddaa taatu beektaa otuu deebii yaadiin yaaddoo sanattu sammuu kee fudhata. Waan ammatti tuttuqxe hunda mataa koo yaaddootti deebise ani yaaddaan ture gaafumatti yoomatti dubbachaa turtu. Maaliifi eenyutu mohataa atuu deebiste kan mohu hin jiru kan mohamu Oromoodha saba keenyadha. Kan miidhamu immoo Oromoo birayyuu darbee biyyuma sanayyuu sodaachisa akka qabatamaatti sodaachisa tokkummaadhuma biyya sana. Warrumti tokkummaa biyya sanaa gar tokkoon hin eegna jedhanii gar tokkoon immoo rakkoo kanarratti ibidda facaasan beenzina facaasan isaanillee tokkummaadhuma barbaadan sanadha of jalaa diigaa jiru jechaadha. Kanaafi kan miidhamaa jirus gara fuulduraattis kan hiyyumatti deebi'aa jiru ammas gabaan dhaabbate lagatame karaan yoo cufamu namni isa du'aa miti itti daddabalamee waan dhufutu baay'ee jira waan nuti har'a argachuu hin dandeenye namni lolaa jira yoo ta'e wal lolaa jira yoo ta'e hin qootu har'a hin qottu yoo ta'e waggaa dhuftu boon beelofta konfliktiin kan gaafasii duwwaa miti waggaa baay'eedha gindiisaa qabateetti si boodaa deema kan Itoophiyaa tokko boodatti hambisee biyyoota lafarra jiran keessaa hiyyeettii guddaa tokko kan godhe nagaa dhabumsa biyya sanaati malee biyyi sun bishaan dhabee miti nama qotu dhabee miti lafa isaa yoo laalte lafoota biyyoota of dandahanii jiraatan baay'ee warra hamma kanaa hin qabnedha. Kanaafi biyyi sun waan beelaheef inni guddaan tokko sababni isaa nagaa dhabumsarraa ka'ee itti boodatti hafee kanaafi beelofne. Amma har'a utuu arginu sanatti deebi'uun yaaddoo duwwaa miti qaaniidhallee kanaafidha namoota warra aangoorra jiran namoota warra dubbii kana micciiranii karaatti deebisuu danda'an warra akka jaarsolii biyyaa kanaafidha gaafanna kanaafi kadhanna kan miidhamu saba keenyadha kan dhaabuu danda'us rakkoo kana ammallee yoo namni lama wal lolu international conflict keessatti olaalte qaama sadaffaa biyya sadaffaa gidduu seenee dhaqee araarsuu yaala. Kan keenya waan ajaa'ibaa ture lafarratti waan godhamne hin beekne kanaafuu namni gammachuu bira darbee gammachuu mirqaanaatu dhufe. Maaliifi warruma jaaruma wal lole kanatu dhaqee harka wal qabatee wal hammatee utuu qaamni sadaffaa gidduun taa'in wal hammatanii akka jaalaa kan interview koloneel gammachuu dhiyoo kanaan argeen ture. Gaafas achiin ture akka gaafas wal jaallannetti otoon du'eera ta'een jedhe jaalalli sun har'a boora'ee addana ga'umsa hunduma keenyaaf ABO duwwaaf miti mootummaa Itoophiyaa yookiin immoo ODP duwwaaf miti hunduma keenyaaf qaanii nutti uwwisee jira. Diina keenya baay'ee gammachiisee jira. Kanaaf har'a jalqabbiin kan ta'uu qabu karaa koo maaliif araaramuu qabu waa tokko ta'uu qaba jechuun waan konkriit ta'e waan qabatamaan waan hin taaneef qabatamaan kan dura har'aaf bor keessaa hojjetamuu qabu ani jaarsoliin gidduu seenanii qaamni mootummaas akka qawwee dachaasu waraanni ABOs akka mooraasaatti deebi'ee nagaan bu'u jarri kun lamaan gara akkaataa itti kanatti deeman irratti kan haasofsiisu inni kanaan dura dagatame amma ijaaramee qaamni sadaffaan gidduu bu'uu qabaan jedha. Waan jaarsoliin hin qabanne taanaan ufii isaanii inni sila dubbataa turre namni confidence walirraa argachuudhaaf jedhee taa'ee confidence measuring activities inni jennu amma akka wal arganii processa kana jalqaban akka wal amantummaan uumamuuf akka dafanii wal arguu jalqaban ani September keessa ABO'n gaafa biyya galachin ture yaada kana dhiyeessaa turre karaa lamaanu yaadatu namoonni ani warritti waliigallee itti dubbachaa turre fakkeenyaaf pirezidaantii Lammaa fi Jaal Daawud waliin
televizyiinitti gadi bahanii utuu argamanii waanuma xixiqqoorra confidence building measure hin ijaaramaa jenne. Egaa haadha gatanii waan hedduu waan biraatiin biizii ta'anii haadha gatanii hojiirra ooliin hafe ammallee yaadni Dr. Mohammed dhiyeesse baay'ee barbaachisaadha. Namni akka walirraa walitti amantii akka qabaatuuf waliin irbaannu waan guddaadha. Beektaa irbaatuma waliin nyaachuun waan durii warri wal beeka waan durii walitti haasa'uun walirraa fagaatanii taa'anii nagaan ijaaramuu hin danda'uun jedha. Gaaffiin kee jabduudhaa hamman danda'een sitti darbadhe akka si quubsuu hin dandeenye immoo garaan koo beekti. Lakkee bareeda. Yaaduma uummanni jiru waanuma uummanni keenya jiru walitti qabannee si gaafanna yaada dhuunfaa keenyaa miti. Galatooma deebii bareedaadha. Profeesar gara keessanitti dhufa gaafidhuma Profeesar Asfoo gaafadhe dabalatee waan tokko waan sammuutti na dhufe yeroo baay'ee uummanni keenya waan dubbatu uummanni Oromoo otoo addunyaan kun sirna dimokiraatiitiin hin bulin sirna dimokiraatii ka caalu sirna gadaatiin bulaa ture. Kanarratti kitaaba hedduu barreessanii na caala hubannoo cimaa qabdu. Barsiisaallee turtan dhimma kanarratti otoo sirna gadaa sirna liidarshiippii cimaa kana qabnu Itoophiyaa diigamuuf turte mootummaan Dr. Abiy kun deebisee ijaaree otoo aadaa kanaa qabnu aadaa sirna gadaa qabnu addunyaa kanaafillee fakkeenya otoo taanu Itoophiyaa diigamte jedhamte sanallee diigamurraa hambifame jedhamte otoo kun jiru Oromoon sirna gadaa keessatti guddate sirna gadaa kutaa tokkorraa kaanee barachaa turre. Maaliif otoo sirna gadaa kana qabnu, otoo aadaa qabnu, otoo jaarsummaa qabnu, lakki waliin lolinaa otoo jedhamu maaliif dhaabbileen kun gatta'anii mari'achuu dadhaban? Gaafima Profeesar Asfoo gaafadhe irratti mee kanarratti waan sirna gadaatiin bulchiinsa liidarshiippii Oromoon kaleessa itti waggaa 60 wal bulchaa ture wal bira qabaatimee ergaa nu dabarsaa. Obboleessi hedduu galatoomi gaafii tana ni kaatin seene tana kaasuu keetiif hedduu galatoomi sirna gadaa keessatti takkaa namni yogguu misunderstanding dhalatte yogguu dubbiin oowwite dubbiin haa bultuu jaanii beektaa sirna gadaa keessatti namni yogguu emotional tahee walin lallabe dubbiin haa bultuu jaanii dhiisanii turanii waan ammaan tana saneetiin United States gootu ummanni keenya dur godhaa turan. Warri amma mootummarra jiru warri ABO geggeessuus afaanin gada ja'an malee seriously itti amananii fudhatanii furmaata nuu ta'a ja'anii waan sammuu gasseentu natti hin fakkaatu yaada kiyyaan sitti himaa beekadhu waan mataa isaanii keessa jiru an hin beeku ammoo odoo dhugaan sirna gadaa fooloo godhanii lola walirratti lallaban dubbiin baddee teenyee haasawinaa karaa kamiin furmaata goona ja'anii wanta godhan amma guddoon takka lolli dhaabbachuu qaba. Tun waan ummanni keenya alatti kan gadin qabin alatti dubbatu. Kun tarkaanfii duraati tatte aantu tension isaan jidduu dhalatte tun qabbanaa'uu qabdi. Propaganda mootummaan oofu press releasein ABO'n godhu dhugarratti rarraate karaa kamiin namni wal amanuu danda'a. Wal balleessuun isaaniifis gatiin qabdu ummata keenyaafis gatiin qabdu tension tun xiqqaatte karaa kamiin manguddoon jidduu seente manguddoon karaa lachuu dhageesse torbaan dabre yogguu obbo Baqqalaa fi Isqeelfaan dubbatan wanni takka tanaa galte manguddoon jidduu seente saayidii lameenuu akka gaarii dhagahanii kana godhaa jedhanii itti himanii isaan lachuu hojjeran oolchine tajettu sanii jecha waan manguddoon isaaniin jettu yoo gadaan hegeree Oromiyaatiif hegeree Itoophiyaatiif example dimokiraasii ta'a jedhanii kan amanan taate ta duraatii lola dhaabanii rakkoon ilma namaa yoggayyu rakkoo ka uumu ilma namaati ka furuus ilma namaati karaa dimokiraasiitiin walit dhufanii
haya akkamitti rakkoo madalatte tana abaluu balleessee kanaaf balleessee kan hin ta'in maaltu furmaata ta'uu danda'a. Number 1 furmaanni lolli dhaabbachuu talamaddiiti tenshiniin isaan jidduu jirtu tun qabbanaa'uu qabdi. Propagaandaa walirratti oofan xiqqeessuu isaan barbaachisa. San bira dabranii confidence building measure tamma amma deebifamtee haate sun ta'uu qabdi. San bira dabree waata kan itti da'uu barbaada. Really telephone hotline yogguu rakkoon bakka takka dhalatte wal contact godhanii dubbiin tun gaarii miti karaa hama deemtii dhaabbachuu isii barbaachisa jedhanii walitti dubbachuu barbaachisa. San bira dabranii tun gama kiyyaan surprising isin godhataati yoo wal mil'achuun wal sodaachuun kan jiraattu taate adda addaan maaliif walitti dhufanii foorsii guddaa ka ummata Oromollee heegaree ummata Oromollee qaceelchu maaliif hin taane addaan bahanii yoo shakkiin kan jiraatu taate political calculation yoo kan jiraatu taate maaliif foorsii tokko hin taane kana maaliif discussing goon possibility ma exploring goon yoo sun dhufte beeyta wanni isaan irratti wal lolan tun xiqqaachaa deemti. Odo mataa bal'isanii ilaalanii jechuu barbaadeet. Leadership jechuun mataa bal'oon probleema uumame akka duratti ittiin furaa kan ta'in haala biraatiin paradigm shift godhanii haala biraatiin furmaata laalu tunnun baaftu tanaan nu baasa waan ammaan tana yaadamne yaadanii hojjara oolchuu danda'amti jechuu barbaadeetuma. Gabaabdutti rakkoo ummata Oromoo xiqqeessu isaan barbaachisa. Aadaa Oromoo beezii godhatanii wal dhagahanii lolaanii miti problemni gadaa keessa solved kan ta'u haasawaan ta'a. Sanaafin deddeebisee dialogue is absolutely crucial. Onnee cufamtee banaabar namni oguu wajji haasawe. Arra yoo hin hedduu sitti aare yoo ati garaa bal'attee lakki obboleessa kiyya haya naaf balleessa jette natti dhagahamti anis ilma namaati natti dhagahamti sittiin araarama jechuu kiyya. Wajji haasa'uun dirqama jechuu barbaadeet. Yoommoo loluma walirra oofna jaan taate warra leadershipii gubbarra jiruus amma isaanitti fakkaatti malee haalli namaan jijjiiramu. Ummanni keenya isaan support godha. Bar supporti ummata keenyaa boruu dhabuu dandahanii yoo nagaya ummata keenyaa dhoorkan boruu dhabuu dandahanii. Opportunity ajaa'ibaa qaban biyya sanillee qaceelchuuf hegeree ummata keenyaa tolchuuf kanaa jecha ummata dhagaahuu ummata goftaan keenya ummata jedhan sagalee isaanii dhagahuu isaan barbaachisa. Karaa dandeessaniin warri OMN'tis gamana galgalaa ganama itti dubbadhaa rabbii ja'a. Maaliif hegeree ummata keenyaatu rakkoo amma jirtu tana hedduu isii affect gooti. Ummanni keenya miliyoona 1,400,000 kan displaced ta'e. Kanaahu deebisanii qubachiisuuf resourcii meeqa barbaachisa ka biyya keessa hin jirre. Odoo walta'iinsi jiraate addunyaarraa resourcii mobilize godhanii ummata qubachiisanii ikonomii ammaan tana dhaabbate kana akka hojjetamu. Ijoollee tamaarii meeqaatu ka high school ka university ka elementary school amma Wallagga keessatti barnoonni dhaabbate Moyyaalee keessatti barnoonni dhaabbate bakka meeqa nama miliyoona 1 ka displaced ta'e karaa Somaalee liyyuu police kan displaced goote tamaarii ijoolleen 100,000 ka barnoonni isaanii disrupted tahee hafe. Lafaa kaasee hin jiru waan liyyuu poolisii irratti waanin waa takka katabu jiru jecha sanirraa hin arke. Gabaabdutti takkasiitti da'uuf ta xiqqoo abdii personaalii na murachiiftu laal federaal forcein yogguu liyyuu poolisiin ummata keenya attaa gootu karaa Hararkana karaa Booranatti ummata maddii dhaabbachuu dhiisaniiti foorsii san jidduu jiraatan. Federal forcein ummata keenya miidhu jira waan dirree jiraate waan duraan odoon Abiyyi fi Lammaan paaworirran bahin waan godhaa turan amma sanumaatu itti fufa fakkaatti. Yoo isaanii kan hin ajajamne taate gargaarsa ummata keenya gaafachuu
ummata keenyatti iyyachuu isaan barbaachisa. Federal forcein nagaya biyyaa eegu tokko maddii dhaabbatee tokko yogguu miidhu haalummaan sun yogguu itti fufe really hedduu gaarii miti beekta. Tun waan barnoota irratti waniin amma dubbadhu tun waan barnoota irratti waan lafa jiraate tun gartee karaa Harar kana waan beekame ummata warri buqqaase Sumaalee liyyuu poolis qofa kan hin ta'in federaal foorsi yogguu bakka takka ummanni keenya ifirra lole jidduu seenaniiti dhaabanii eegas booda akka Sumaalee liyyuu foorsiin akka jabaatu godhaa turan sanuma itti fufanii sanii jecha Abiyyi Faanis karaa dandahaniin federaal foorsiin kun saayidii fudhatee tokko miidhee tokko akka maddiin dhaabbanne godhuu karaa dandahaniin yoo kan isaanii ajajaman taate karaa dandahaniin godhuu isaan barbaachisa jechuu barbaadeetuma dhiifama. Meegara Profeesar Asfaawutti darbamee akkuma beekamu Profeesar Asfaawu sadarkaa qabsoon uummata Oromoo har'a keessatti qooda guddaa fudhachuudhaan beekamtu qaba. Mee haga hammaatti seenaa Oromoo keessatti Oromoon ifatti labsii akkasitti walirratti labsee waliisaatiin wal waraanee beeka. Akkasumas immoo Oromoon akka waliisaa wal hin waraanne uummanni nagaan gidduuttis akka hin miidhamne lolli walirratti gaggeeffamaa jiru hatattamaan akka dhaabbatu furmaanni tokkichi maal ta'uu danda'a jettu. Kana malees mootummaa fi dhaabbilee siyaasaa garaagaraa fi akkasumas immoo hawaasa keenyaaf ergaan isin qabdan yoo jiraate walumaa galatti. Bareeda Oromoon kutaaf kutaan wal saamuun ni jirti ta'a. Loonfaa wal saamu. Garuu akka Oromootti gadi bahee waraana walirratti labsee ani egaa Dr. Muhammad nama seeraati nama seenaati boodatti dabaluu danda'a karaa koo dhaga'ee hin beeku ammoo dubbiin seenaa yoo xiqqaate isa darbe 150 ergii waraana Minilik jala ba'eetii as baay'ee qorannee dubbannu keessaa carraan har'a argame isa jalqabaati. Inni dur konfliktitti xiqqoon haa jiraatu malee har'a Oromootu walumaan ka'ee carraa sana ittiin dhimma bahuu dhabuutu irra nama gaabbisiisa. Seenaa sana dabaluu dhiisuu irra caalaa jechaa kooti. Hiikaan maalii baay'ee isaa tuttuqne irraa har'a sabni Oromoo waan irratti ijasaa buufachuu qabu sirnaa fi caasaa dimokiraasii ijaaruu irrattidha. Kun immoo hin jalqabamne karaatu jalqabame achi deemuuf. Karaa dhumti sun immoo nu jalaa duuduuf jetti. Waan guddaan caasaaf sirna dimokiraasii ijaaruun gaafa filannoon jalqabamedha. Achi gaafa geenyu sunuu mataansaa hin jalqabame. Bu'aa bayii guddoo rakkoon challeenjiin adda addaa hin dhufani jechaa miti. Yeroo hundan dhufa biyya kana keessatti kun amma torban kana keessatti mootummaan Ameerikaa cufafuuf jedha. Waajjira cufuuf jedha waliigalteen koongireesii keessatti dadhabame. Rakkoon yeroo hundan dhufa. Kanaafuu Ameerikaan maal jedhu dimokiraasiin isaanii maaliif hojjeta to build a more perfect union. Tokkummaa isa darbe isa caalu ijaaruufidha. Dimokiraasiin biyya kana ammayyuu achi hin geenye jechaadha. Tokkummaa sana hin geenye dhibbarraa dhibbaa jechaadha. Kanaaf amma sirna fi caasaa dimokiraasii sana ijaaruun achi nu jalaa butamte yoo deemtu sabni keenya rakkinni isaa du'aatiin isaa hiyyumni isaa achi siqaa deemaa jechaadha nu jala. Kanaafi sirna sana irratti hundi keenya waan nuti irratti hundeeffannu akka nu jalaa hin tarkaanfanne miliqne kan gochuun nurra jiru isa akeekkanne sana caasaa fi sirna sana dimokiraasiif ijaaruudha. Gara biraani akka ergaatti kan dhaammadhu haamileen qabsoo kana tiksamuu qaba. Sabni keenya yoo miliyoonii 1,400 yoo buqqa'u yoo waraanni
irratti marsee sabni keenya sammuunsaa boqonnaa dhabu haamleen saba keenyaa sin tuqama. Haamlee qabsoo duwwaa miti. Kanaafi haamlee qabsoo kanaa tiksuun baay'ee dirqama hunda keenyaati. Haamleen qabsoo tiksame haamleen saba keenyaan tiksamaa jechaa kooti. Gara biraa daddabalee jaarsoliin gidduu qabu akka furmaataatti jaarsoliin gidduu galuu qabu jedheera. Jaarsolii jechaan bar umrii miti nama dubbii beekee otoo sodaa malee garee malee bakka dhugaan dhaabbattu sana buruqsee dubbatudha. Kana jechaan jaarsa jechaan anaaf jagnadha. Political party keessas warri jiran keessumaa ani akkan ilaalutti isin faarsuuf otoo hin ta'in miidiyaan warra akka OMN jaarsolitti dabala silaan otuun carraasaa argadhe. Maaliifi duukaa bu'anii kan dhugaa buusuu danda'an bakka dhugaan jirtu falfalanii buusuu warri danda'an keessaa tokko baasanii immoo sabatti bu'uu kan danda'an warra miidiyaati. Kanaafi jaarsolii fi miidiyaa walumatti dabalee qooda guddaa qabdu. Keessumaa immoo rakkoo Oromoo gidduu duwwaa otoo hin ta'in rakkoo miidiyaan alaa maqaa isaaniin dha'u miidiyaan alaa irratti labsaa jiran kana saaxiluun baay'ee barbaachisaadha yeroo ammaa kana. Amma eeggadda maaliin dhagaa miidiyaa tokkorra soba isa lafa hin jirreen akka tabame hedduu faca'ee odeessii guddaa argateera. Waa'ee ABO fa'aa waa'ee dhuma konfiliiktii amma jiru kana uumanii sobadha haasa'u. Daawud akkas dhugee makiinaa akkasii qabatee deemaa waan beeknu waan makiinaa hin jirre dhugaatii hin jirre fuudhaniiti waan dhugaa fakkeessaniitti maqaa Oromoo maqaa dhaabbolee kanaa xireessu. Ammoo har'a gara ODP goraniiti ABO'tiin rukutaa jiru. Ji'a lama sadii dura walgahii Hawaasaarratti ani dhiyeesseera. Gaafas immoo namoonni waggaa 25 Oromoo ajjeesaa turan har'a akkamitti Oromoof gadi bahanii dhaabbatu jedhanii pirezidaantii Lammaanuma fa'aa abaaraa turan. Argitee gaafa inni kun jabaate isas jabaate rukutu. Gaafa inni kun jabaate isas jabaate sanatti as galagalu. Iddeen qaban iddeen saalii maali unuun walitti naquudha. Kanaafi pirezidaantii Lammaan fa'aas Dr. Abiy fa'aas faarsa diinaa kanaaf gurra laachuun isaan irra hin jiru. Faarsa sobaati. Ittaanee daddaballee dubbanne irraa waraanni amma jiru kuni konfidensii sabaa Oromoo hin qabu. Dr. Muhammad waa tuqeera waan isaan karaa bahaa gochaa turan karaa lixaas warri garaa jabaatanii ijoollee ajjeesan kuni Oromoota miidhatti hin fakkaatanii anatti. Kanaafi konfidensii of dhabdii irraan qabu sabni keenya waraanni kun waraana EPRDF waan tureef konfidensii irraan qabu. Waraanni kuni qawwee waraana isaa dachaasuu qaba. Qawwee isaa dachaasuu qaba. Karaa ABO immoo naamusni disipliiniin jabaachuu qaba. Kuni araara fidaa jedheen amana karaa koo. Achiinis asiinis responsibilitiin biyya tokkotti the buck starts with me stops with me jedha biyya kanatti. Jechaan waan ani ajaju tokko waan anarraa burqu humni anarraa burqu tokko itti gaafatamnisaas anadha. Kanaaf waraana Itoophiyaa raayyaa ittisa biyyaa sana asiinis achiinis naanna'ee kan ajaju Prime Minister Itoophiyaati. Kanaaf dirqamnisaa waan dhufu hundi itti gaafatamnisaa Prime Ministeriidha. Kuni seenaa wajjin deemaa jechaadha. Har'a waan ta'aa jiru kuni maqaa bareedaa maqaa seenaa gaarii isa jalqabe kana Dr. Abiy fiixa ittiin baasuu qaba. Waan har'a maqaasaa akka hin boorofne waan kanaanii akkuma sila jedhe faarsa diinaa otoo hin dhagahin maybe namoonni isa gorsanis akka buburree ta'an gar tokko duwwaa otoo hin dhagahin gara warra kaanis akka dhagayee solutionii hiikaa bara baraaf ta'u hiikaa har'aa otoo hin ta'in hiikaa bara baraaf ta'u akka laatuufiif kan jedhuun dhaamsa qabaa.
dhumarratti irra deebi'ee waan hin dubbadhu keessumaa ani OMN fanii fi Dr. Mahammed iddee gaarii qabna boordii keessa hojjechaa turre jaalala baay'ee guddaa isinii qabna joornaalistoota achi keessa hojjetan hunda keessaniif jaalala guddaa qabna waan gaarii hojjechaa jirtu jabaadha ishee isanii jaarsolitti makamaa dhugaa baasaa jedhe irratti kaawuntarii deebii waraana miidiyaan abashaa tokko tokko nurratti labsite kanaaf deebii isa caalu nu kennaa maaliif otuu lola gidduu keenya keessa jiru inni alaabuun irratti dagaagaa jira ulfaadhaa. Hayyee ulfaadhaa galatoomaa. Profeesar Mohammed Tindema mee yaada Profeesar Asfaaw kaasan irratti illee dabalata qabdooti akkasumas isuma wajjin wal qabsiisuudhaani mee haaromsi amma argame kun akka hin gufanne akkasumas gama biraan olaantummaan seeraa biyyattii keessatti akka kabajamuu fi nagaa fi tasgabbii akkasumas biyyattiin nageenyi ishee mirkanaa'ee hatattamaan gara warraaqsa dinagdeetti galuun jireenyi hawaasa keenyaa akka fooyya'uuf dhaabbileen siyaasaa maal gochuu qabu. Kana malees immoo uummata keenyaafis akkasumas dhaabbilee siyaasaatiif ergaan isin qabdan gabaabumatti yoo jiraate. Hedduu galatoomii organization adda political organization ka biyya keessa jirtu tana fiduu kiyyaanarra laalina warri politika Oromoo keessa ala turan warri ABO keessa fottaqanii bahan yeroo hedduu atakaaroo keessa seenanii wal wanta godhuu turanii eega biyya galan akkasan irraanfatan abdiin godha ar'aantana rakkoon ummata keenyaa bal'achaa waan jirtu jecha saayidii tokko qabatanii tokko akka badu yaaduun gaarii miti ni yaadan jechuu kiyyaa miti beek gaarii miti tanaa jecha karaa dandahaniin waan rakkoo dur isaan qaban san isaanis irraanfatanii san bira dabranii jarana islachuu badirra jirtan karaa cufattuu badirra jirtanii badii tanarraa dhaabaa jaanii atlis badillee jechuu baatan dubbiin tun yoo itti fufte badii fiddi tanaa jecha irraa dhaabadhaa jaanii maddii dhaabbatanii gorsu isaan barbaachisa. Laal qawween rakkoo ummata tokko keessa dhalattutti furmaata hin taatu. Qawween diina alaa dhufu kasi balleessuu barbaadu, ka daangaa kee diiguu barbaadu, kasi zarafuu barbaadu saniif malee ummanni tokko walafaan garagalee yogguu qawwee waliin baafate badii guddaa dhufa. Wanni akka lola obboleeyyanitti bad'aan jirtu an seenaa addunyaa waan hin beekuun tanaafin isinin ja'a biyya namni walafaan garagalee wal nyaate badiin isii wasanan qabdu. Generation tokko lamaffaa fixa wanni bade deebi'uuf sanii jecha amma early phase keessa jira waan duraa keessa jira odoon fagoon dhayne ammumaan tana warri leadership irra jiru responsibility cima qaban ABO'nis responsibility qabdi warri political party adda addaa keessa jiran keessaahu ka Oromoo isaanis responsibility cima qabani akkuma obbo Baqqalaa Garbaan faan afaanii baafatee galgalaa ganama dubbatutti Dr. Maraan ishini dubbata partiin adda addaa dubbatanii common sense akka dhuftu obboleeyyan lameen akka misunderstanding babal'atee daranuu rakkoo ummata keenyaa akkan oofne campaign godhuu isaan barbaachisa. Amma cal jedhanii yoo saayidii takka qabatanii yoo gorsan taane warra mootummaarra jiru yoo kennan gatii takka illee qabdu beeytaa dubbiin tun ni jijjiiramti. Ji'a lama ji'a sadii ji'a jahanaa qabi waallee huu ni jijjiiramti gartee tanaa jecha ar'aan tana sagalee ummata keenyaa ta'uu isaan barbaachisa. Jibbansaan ilmi namaa yogguu deeme jibbansi gatii malee hin qabu jibbansi kaansara namni akka walitti hin dhufne ka onnee namaa balleessu gartee jibbansa dur walii qaban san warra politikaa keessa jiru jechuu kiyya warra dur atakaaroo politikaa keessa turan rabbii ja'a guddadha san keessaa baha interestii ummata keenyaa mata qabadha meeqaatu deebi'ee nu bituu barbaada
wayyaaneenis karaa dandeessuun deebitee nurra deebi'uu barbaadde ka dur nu bituu ture deebi'anii identity teenya diiguuf achievementii hanqaamma arkame even identity teenya undermine godhanii afaan keenya undermine godhanii ta duritti nu deebisuu warri barbaadu hedduu jira beeta yoo amma haalli jiru kun jijjiirame exaggerate godhuu kiyyaafii miti dura tabaddu oromiyaa beeta opposition dhaabni oromoo ka jiru cuftunuuhu at the minimum identity oromoo jiraachuu qabdi tun hegereen oromoo tanarratti darraati oromiyaan jiraachuu qabdi tanarratti waltaanii karaa kamiin forcein oromoo cimaa kanarratti hojjechuu isaan barbaachisa jechuu ta duraati imma fardiin ta shafisaan barbaachisu lolli kun dhaabbachuu qaba tarameeqa jennee isinis dubbachuu jirtanii itti fufaa lolli ummata oromoo miidhu kun if or but faranjiin akkana jetti no if no but imma takkalleen barbaachisu excuse takkalleen barbaachisu lolli dhaabbatee karaa kamiin furmaanni arkama jedhanii wal marihachuu isaan barbaachisa akka laalcha kiyyatti akkuma isinuu beeytan haalli amma jiru kun dhugumatti hedduu nama yaachisa and I am always optimistic ammoo haalli amma jiru kun hedduu personally hedduu na yaachisa ummanni keenya waan keessa dabre waan wasana hin qabne meeshaa nu godhatanii beeyta nu cabsani ummata keenyaan ummata keenya cabsan hanqaammatti sanii ture sanbira dabranii dachirraa nu buqqaasan amma deebisanii garagalanii wayyaaninis dachii ummata keenya dachirraa buqqaasuu eegalanii turan boru ganama yoo deebi'an tana daran godhanii tanaa jecha ilmi namaa tokkolleen namni keenya tokkolleen ka interestii oromoo mataa qabu haalli amma jiru kun jijjiiramuu qaba yoo mootummaan haa mootu abaa'oo haa balleessitu jaan badii ummata keenyaati abaa'oon karaa nagayaatiin politikaa oromiyaa keessatti politikaa Itoophiyaa keessatti raayitii qaban participate godhuutu karaa nagayaatiin badii hin barbaachisu yaada sanirraa deebi'uu isaan barbaachisa jechuu gabaa